Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoo, Ameen. Dhiifamaa fi tolummaa isaa nuuf baay'isee Waaqayyo Abbaan keenya akka baay'ina cubbuu keenyaa osoo hin taane akka tolummaaf dhiifama isaatti eegee tiksee hanga isaa kanaatti kan nu ga'e qulqulluu kan ta'e maqaan isaa guddaa kan galatoomee fi kan ulfaate nuuf haa ta'u. Sagalee kana kan dhaggeeffattan maatiiwwan Waaqayyoo ijoolleen haadha keenya qulqulleetti Dubroo Maariyaam bakka adda addaa kan jirtan hundumti keessan maqaa Gooftaa keenyaa Fayyisaa keenyaa Iyyesuus Kiristoosiin nagaan isin gaafadhaa. Akka isaatii bakka jirtanitti akkam bultanii, akkam ooltanii, akkam galgaleessitanii. Ameen. Galateeffamuun amaloomaa keenyaa Fayyisaa keenyaa Sillaasee kan ta'e maqaan isaa baddaa samii irratti afaan qulqulloota argamoota isaatiin afaan qulqulloota abbootii keenyaa farmoolii keenyaan yeroo hundumaa kan galateeffamu qulqulluu kan ta'e maqaan isaa nu birattis guddaa kan galatoomee fi kan ulfaate nuuf haa ta'u. Deessuu Gooftaa keenyaa haadha hunduma keenyaa qulqulleetti Dubroo Maariyaam akkasumas qulqulloota argamoota Waaqayyoo qulqulloota abbootii keenyaa farmoolii keenya hunduma isaaniidhaafis akka kennaa isaaniitti galannii fi ulfinni guddaan isaaniif haa ta'u. Egaan maatiiwwan Waaqayyoo koorsii keenyaa dubbii Kiristoosiin boqonnaa lammeeffaa jalqabnee barachaa akka jirru obbolaawwan barumsa kanaa hordofaa jirtan ni beektu. Egaan guyyaa darbee kan baranne wal yaadachiisnee darbuudhaaf kutaa 11ffaa guyyaa darbeedhaan waa'ee Gooftaa keenyaa Fayyisaa keenyaa Iyyesuus Kiristoos haala guddina isaadhaa fi cuubamuu isaa kan jedhu ture kan baranne. Egaan Kiristoos nama ta'e waanta dhufeedhaa fi guddinni isaas akkuma namaa kan fakkaatudha. Cubbuu qofaadhaan nurraati adda kan taasisu malee kan biraa dhalli namaa kan keessa darbe hundumaa keessaa akka inni darbe yeroo adda addaatti kaasaa turreerra. Akkuma daa'imni haadha isaaf abbaa isaaf eeyyamamutti ajajamutti haadha isaa Dubroodhaaf akkasumas akka abbaatti kan isa guddise Yoosefiidhaafis haaluma kanaatiin ajajamaadha kan inni guddate. Umurii isaa waggaa 30ffaatti immoo Galiilaa bakka itti guddate Naazreet keessaa ka'uudhaan gara Yihuudaa, gara Yordaanos, gara garbicha isaa gara Yohaannis deemuudhaan cuubamee jenneetu kan ture barannee kan dhaabbanne jechuudha. Guyyaa har'aa immoo isuma kanatti fuudhaan kutaa 12ffaa barumsa kanaa kan ta'uun kan barannu Gooftaan keenya Fayyisaan keenya Iyyesuus Kiristoos soomuu isaa akkasumas diiyaabiloosiin qoramuu isaadhaa fi barsiisuu eegaluu isaadha. Kana guyyaarraa kan baranudha kan ta'u Waaqayyo Abbaan keenyaa akkuma yeroowwan darbanii har'as nu gidduutti argamee nu barsiisuun fedhaaf jaalala isaa nuuf haa ta'u. Egaan wal qabataadha. Gooftaan keenyaa Fayyisaan keenya Iyyesuus Kiristoos ni guddate erga sanaa booda waggaa 30 irra ga'ee waggaa 30ffaatti ni cuubame jennee waanta dhaabbanneedhaaf cuubbaatti taanee maalti dhufa kan jedhu yommuu ilaallu Kiristoos laga Yordaanositti cuubamee akkuma baheen oolee osoo hin buliin kallattiimaan gara gadaama Qorontos deema. Achi kan deemu maaliidhaafidha? Akkuma raajonni dursanii taasisan innis akkuma sana taasisuudhaafidha. Soomaaf jechuudha. Soomaaf gara gadaama Qorontos yookiin immoo fagaachuudhaan namarraatu adda bahee sooma guyyaa 40 halkan 40 kan inni soome. Soomni kun dursee raajotaan kan beekamedha. Raajonni yeroo adda addaatti sooma kana ammasuma soomaniiru. Kiristoos Gooftaan keenyas daandii isaanii hordofeetu maal taasise? Kanuma isaan soome jechuudha. Sanaa ol butee hin soomne, sanaa ol butee kan inni hin soomine fi nama ta'uusaa beeksuudhaafidha. Guutummaa akkuma keenya nama ta'ee dhufuusaa jechuudha. Maaliif otoo sanaa ol sooma ta'etu hindee amma kana ammaa kan soome hin jiru. Museen inni cimaa yommuu soome guyyaa 40 soome ture. Kiristoos immoo kanaa ol soome waan ta'eedhaaf inni nama miti gara jechuutti namoonni akka shakkiitti hin galleedhaaf. Guyyaa 40 gadi immoo kabaja duukaa qulqulloota warreen duraadhaaf. Isaan ammas sooman kan isaanii salphisee dhiisee kanan soome kan jedhamneedhaaf kan isaanii kabajaaf akkuma isaan sooman guyyaa 40f halkan 40 Gooftaan keenyaa Fayyisaan keenya Iyyesuus Kiristoos ni soome jechuudha. Kana booda erga soomee booda qormaata sadan dhalli namaa dursee ittiin kufuudhaan achi keessaa bakka kabaja isaa duraa sana keessaa gannata keessaatu kan inni ittiin ari'ame qormaatota warreen hangafaa sadan dhala namaadhaaf moo'ee jechuudha.
Qormaatonni kun kan jalqabaan hawwii nyaataati. Kan lammaffaan immoo olof qabummaa, kan sadaffaan immoo jaalala qarshii jedhamu. Dhalli namaa durseetumaa dhala namaa kanneen jalqabaa kan jennu Addaamiif Hewaan bakka kabajaa sana keessaa kan isaan ittiin baasifaman cubbuun isaanii inni jalqabaa cubbuuwwan gurguddoo kanneen jedhaman cubbuuwwan kan sadaniin kufuurraa kan ka'edha. Kanaaf Kiristoos fayyisaa addaa waan ta'eedhaaf, beenyaa addaa waan ta'eedhaaf cubbuun ittiin kufe kana balleessaa dhufe. Cubbuu kana har'a namni akka inni mo'uu danda'us maal taasise kana agarsiisuudhaaf jecha ni qoramee maal taasisuudhaaf qormaatota kana mo'achuudhaaf jechuudha. Kanaaf kitaabni qulqulluun gaafa ilaallu wangeelaa Maatiyos boqonnaa 4 irratti Gooftaan keenya sooma akkuma raawwatee ni beela'e jechuudhaan dubbata. Ni beela'e kan jedhame foon keenya waan toffateedhaaf nama waan ta'eedhaafidha. Nama amma ta'etti namni ni beelaa, ni dhugaa, ni rafaa, ni dadhabaa kun hundumtuu amala namaati. Innaa Kiristoos nama guutuuf waaqa guutuu waan ta'eedhaaf akka namummaa isaatti namummaa guutuu waan qabuuf maal ta'eera ni beela'e. Kana booda diiyaabiloos itti dhiyaachuudhaan qormaata fidee dhufaa jechuudha. Kuffisuudhaaf. Innaa kana booda itti dhufuudhaan maal jedhaa? Qormaata kan jalqabaa kan ittiin mo'amu jechuudha. Ilma waaqayyoo yoo taate dhagaawwan kana biddeena akka ta'aniidhaaf taasisi jechuudhaan ajajaa jechuudha. Kana kan jedhu diiyaabiloos ilma waaqayyoo taate kan jettu kana ilma waaqayyoo kan jettu dursee dhaga'eera laga Yordaanositti Yohaannis yeroo dhugaa isaaf ba'u. Akkasumas immoo waaqayyoo abbaan jechuudha. Ilmi koo kunoo kan jedhu kan isaan kan dhageera waan ta'eedhaaf ilma waaqayyoo yoo taate dhuguma yoo taate mee kana taasisi dhagaawwan kana biddeen akka isaan ta'an taasisi jechuudhaan itti dubbataa jechuudha. Gara deebii gooftaan keenya kennee osoo hin deebiin dura asitti wanti qabxiin guddaan hubatamu gaaffiin qorumsi diiyaabiloos kun irra keessaa gaafa ilaalamu salphaa fakkaata. Gaaffiin kun garuu kiyyoo kan qabudha. Kallatti lamaaniyyuu yoo raawwates kiyyoo kan qabu yoo dhiises immoo kiyyoo kan qabu jechuudha. Yeroo baay'ee diiyaabiloos qormaata akkasii kan ittiin nama qoru karatti ba'amu kan jiru jechuudha. Yoo akkas gootes maal qaba? Kiyyoo qaba. Yoo kana gootes kiyyoo qaba. Kallatti hundumaadhaan kiyyoo kan qabu jechuudha. Innaa qormaata akkasiidha. Diiyaabiloos kan inni Kiristoosiin qoraa jiru. Kiyyoo isaa maalidhaa? Kiristoos yaa ilma waaqayyoo waan ta'eedhaaf ilma waaqayyoo ta'uusaa kana mirkaneessuudhaaf jecha yoo amma fuudhee dhagaa kana daabboo taasisee maal jechuuf jedha diiyaabiloos? Seexanaaf kan ajajamu lottuu si baati jechuudhaan gara fuulduraatti odeessisuudhaaf jechaadha. Arraba yookiin laphee namoota warreen gananii warreen waaqayyoon barbaanne keessa godhuudhaan inni koo seexanaaf kan ajajamudha. Seexanni akkas godhennaan akkas kan godhedha jechuudhaan amma kanaatti akka odeeffamuudhaaf kiyyoo kana qabateera. Kan lammaffaa Kiristoos yoo hin taasisin hafe immoo inni akkamitti ilma waaqayyoo jettu? Ilma waaqayyoo ta'e immoo silaa guyyaa sana maal taate ture? Dhagaa sana daabbootti jijjiiruu danda'a ture. Inni garuu kana raawwatiin hafe. Kanaaf ilma waaqayyoo miti jechuudhaan kallattii lamaatiin haala kanaatiin kiyyoo keessa galcheetu fide jechuudha. Kana booda gooftaan keenyaaf fayyisaan keenya Kiristoos wanta hundumaa kan beeku jechuudha. Kan inni yaade lamaanuu raawwanneef itti himaa jira akka jechuudhaan deebiseef. Namni dubbii sagalee waaqayyoodhaan malee buddeena qofaadhaan hin jiraatu jedhamee barreeffameera jechuudhaan kan deebisaaf jechuudha laala. Namni dubbii sagalee waaqayyoodhaan malee buddeena qofaadhaan hin jiraatu. Dursanii warreen kufan abbootonni keenya Addaamiif Hewaan hawwii nyaataadha inni guddaan kan isaan kuffise. Hawwii nyaata mukitti dhorkamsan hawwii nyaachuu jechuudha. Cubbuun jalqabaas kanadha. Innaa gooftaan keenya maal jedhee kan jiraatamu koo nyaata kana qofaadhaan miti. Maaliif malee dubbii sagalee waaqayyoo dabalataan malee. Kanaaf nyaanni kun waa tokko yoo bitachuudhaan nama kan salphisee haala kanaatiin diiyaabiloosiif deebisee jechuudha. Innaa kanaan diiyaabiloos maaliin mo'ame? Dursee abbootii keenya abbaa keenya Addaamiif haadha keenya harmee keenya Hewaaniin fedhii nyaataadhaan sossobee kan isaan kuffise. Ammas Kiristoos akkuma kanaatti fokkaachuudhaan yeroo gara isaatti dhufu gooftaan keenya garuu qorumsa hawwii nyaataa kana soomuma isaadhaan itti fuudhaan maal taasise ni mo'ate jechuudha. Guyyaa 40 irratti amma 40tti soomee osoo jiru beela'ee jedhamee osoo barraa'ee jiru ammayyuu maal taasise soomumaan maal taasisaa jira? Qorumsa hawwii nyaataa kana mo'ate jechuudha. Kana kan mo'ate immoo warreen isa taannee dhufnu kiristaanota hundumaadhaafidha. Mo'achuu hin danda'amu. Akkasumas diiyaabiloos dhalli namaa kan ittiin kufe irraa ka'aa jira.
kun dhalli namaa kan ittiin kufe waan ta'eedhaaf Kiristoos kana kaasaa akka jiru asirratti nutti agarsiisa jechuudha. Kana boodas diiyaabiloos gooftaa keenyaan qormaata lammaffaa dhiyeessaaf. As kan namoo eegadaamii ta'eennaanidha. Bakka kana bakkatti qulqulloonni hojiiwwan gaarii raawwachuudhaan beekamanidha. Otoo magaalaa keessa ta'eetu achitti namoota baay'ee qoree akkuma kuffisu isas qoree kuffisuu nan danda'a jedhee osoo inni yaadu gooftaan keenya fedha isaa kana beekeetu bakka inni barbaade gara magaalaatti ba'ee bakka inni dhaabuu barbaadu tulluudha. Fiixee mana kiristaanaa kan mana qulqullummaa kan jabe tulluu guddaarra dhaabbachisuudhaan qormaata biraa akka inni qoruudhaaf Kiristoos kana beekee fi deemeef. Eessa deema bakka inni barbaade sana deemeef. Kana booda maal jedhaa? Ilma waaqayyo yoo taatedha diiyaabiloos. Ilma waaqayyo taate asirraa galuuf darbadhu. Ergamoota isaa siif ergaa. Miila kee dhagaan akka hin gufanne harka isaaniidhaan si kaasu jedhamee barreeffameera jechuudhaan caqasuma kitaaba qulqulluu kun faarsaa 90 kan jirudha. Kaaseetu Kiristoosiin qora. Kunis kiyyoo keessa kan jirudha. Gaaffii kiyyoo qabudha. Asirraa of darbadhu tokko. Kanaaf Kiristoos maal godhaa tokko of darbachaa yookiin hin dhiisa. Yeroo of darbatu immoo tariin caccabaa kiin caccabii dhafa. Innaa qabxiiwwan kan arfan kallattii arfaniin iyyuu wanta raawwatu keessatti kiyyoon ni jira. Kan jalqabaa akkuma jiru kakaasne yoo hin biyyoo jedhe hin danda'u inni immoo akkamitti ilma waaqayyo jedhama. Asirraa iyyuu gadi bu'uu kan hin dandeenye akkamitti samiirraa bu'e jettu kan jettu kana odeessisuudhaaf. Kan lammaffaa yoo achirraa bu'e yoo bu'ee caccabee hoo bu'ee naan maamichee min caccaba kaa foon uffateera waan ta'eedhaaf hin caccabee du'a. Kana booda diiyaabiloos mootummaa isaadhaan gara fuulduraatti itti fufa waan ta'eef kana sabbii taasifateera. Kan sadaffaa immoo achirraa kufee of darbatee yoo hin du'in hafe. Yoo hin du'in hafe immoo nama miti. Inni koo mitaatiidha wanta biraadha. Malee namni akkamitti asirraa gad darbatame hin kufiin hafe hin du'in akkamitti hafa jechuudhaan. Kana hundumaa keessatti kiyyoo qabateetu diiyaabiloos gaaffii kana Kiristoosiif dhiyeessaa jechuudha qormaata kana. Innaa ammas gooftaan keenya haala inni barbaaduun isaaf hin deemne beeka waan ta'eedhaaf. Maal jedhe waaqayyo uumaa keedhaan hin qoriin jedhamee barreeffameera jechuudhaan deebiseef. Deebii sirriidha ba'uunatti nama dinqisiisa. Waaqayyo uumaa kee hin qoriin jedhamee barreeffameera. Maaliif qormaanni kun qormaata of tullummaa ilaalaa? Waa tokko wanta barbaachisu hin qabu. Nam tokko amma ka'ee wanta tokko bakka hin barbaachisnetti manarra ba'eetu haree waaqayyo koo ergamoota isaa naaf ergamaa eegaa bitaa koodhaaf mirgaa koodhaan na wajjirraan jira. Jechuudhaan ammatu bishaanitti of darbate yookiin yoo bakka itti of darbate namni kun kufee caccaba malee waan tokko fayyina argatu. Waaqayyoo ergamoota isaa eegumsaaf kan eegu yoo maal ta'edha? Wanta nuti hin beekne keessattidha. Malee daandii baaburaarra teenyee baabura fiigaa dhufaa jiruun ergamaan eegaa koo jira. Waaqayyo ergamaa isaa eegee na kaasaa jennee yoo teenye ofuma keenyaa duunee bannaa jechuudha. Eegumsi waaqayyoo bakka namni hin dandeenyettidha. Hafuuronni bakka qorumsaaf hin hundumaatti ergamoota isaa erguudhaan nu eega malee wanta nuti beekne akkasii taasisu kana miti. Namni beekee akkasii taasise indee kottaa laalaa waaqa koo naaf taasisa. Jechuudhaan namni akkasii yaaduu jiraate kun of tuullummaa jedhama. Ololof qabu of agarsiisu jechuudha. Innaa gooftaan keenya kanan raawwanne jechuudha. Qormaata of tuullummaa kana ergamoonni waaqayyo kan isaan dhufan iddoo barbaachisutti bakka dhuguma gargaarsiisuuttidha malee waaqayyo akkasidha waan ta'eedhaaf kana gochuu qaba jennee wanta baraa jiru qabannee kan raawwannu yoo ta'e kun waaqayyoon qoroodhama. Maaliif kana gootetta waan ta'e kana dubbattetta waan ta'eedhaaf kana godhi akka jechuutti jechaadha. Ati koo ergamoota keenan ergeensi eegattetta waan ta'eedhaaf kottuu na eegenne utaallee ibidda keessa buune achumatti gubannaa malee biraa miti. Garuu immoo Anaaniyaa Zaariyaaf Misaa'eliin kan isaan hin dandeenye qormaata keessa galanii isaanitti darbataman immoo ergamaa isaa ergee oolcheera agarreerra. Namoota nuunis guyyaarraa bakka baay'eetti eegumsa ergamoota isaadhaan wanta baay'ee irraatu nu eegaa oola waaqayyo. Garuu of tuullummaadhaan akka sooftaa isa keessatti immoo kun mataa ofii of miidhuudha malee sirrii kan ta'u miti. Ittiyyuu amantaa ofii qoruu waaqa ofii uumaa ofii qoruudha jechuudha. Innaa gooftaan keenya kana taasise. Kana gaafa godhu of tuulummaadhaan dursee abbootii keenyaaf harmee keenyaaf abbaa keenya akkuma kuffise har'a Kiristoosin gochuuf gaa jedhu Kiristoos gad of qabummaa isaadhaan maal taasise
maal jedhee waaqayyo uumaa kee jechuudhaan waaqayyo waamuusaa waaqessa ta'u gad of qabee waaqayyeef waamuudhaan kana gad of qabummaadhaan mo'ateera. Kana booda ammas diiyaabiloos hin dhiisne itti yaadamas inni kun mana qulqullummaadha. Bakka itti kadhannaan waan tokko ta'uudha. Kanaaf maal godhu bakka itti mootota biyya lafaa kabajaan isaan kuffisutti osoo naaf deemeemmaa achitti mana mo'adhaa addunyaa keessatti mana nam mo'adhachuudhaan osoo yaadu gooftaan keenya irratti baree maal taasise bakkuma inni yaade sana isaaf deeme. Eessarratti tuulluu guddaa magaalaa keessa deemaa fi kana booda innis maal jedha diiyaabiloos waan hin jirre qabeenyaadhaaf kabaja fokkeessuudhaan itti agarsiisa. Waan hin jirre jechuun tuuldura dhaatanii gaafa gadi ilaalan tarii mana fa'aa muka fa'aa dhagaa fa'aatu argama miti. Innaa diiyaabiloos isaan kana jijjiiruu yaale. Muka kana birrii godhee dhagaa minaamni kana farda hoolaa saawwan minaamin godhee wanta hin jirre gurguddaa saamuu mana gurguddaa magaalaa godhee agarsiisuudhaan kuftee ona sagadde kana hundumaa siif fallaadha jechuudhaan Kiristoosin qoraachuudha. Kiristoos eenyu akka ta'e hin beekne. Diiyaabiloos gaafa laalu lafa kan jiru baalli sun qarshiifaa ta'anii dhagaan sun farda gaangee waan mala horii adda addaa ta'anii mul'atu. Kiristoos garuu gaafa ga'e ilaalu mukti mukumadha dhagaan dhagaamadha. Wantoonni akkasii seenaa keessatti bakka baay'eetti raawwatamanii diiyaabiloos jijjiiree fokkeessu mul'achuudhaaf ija namaarra taa'ee akka iji keenya kallattii sanaadhaan wanta hin jirre akka hin argu gochuudhaaf ni yaala. Innaa kan hundumaa gaafa godhu gooftaan keenya deebisee deemati seexanaa waaqayyo gooftaa keedhaaf sagadii isa qofaa waaqeffadhu jedhee barreeffame jechuudhaan dubbate. Qormaanni kun qorumsaa jaalala qarshiiti. Jaalala qarshii qabeenyaa kana hundumaa fudhattaa mana kana fudhattaa kana argattaa jechuudhaan aangoo barbaachaaf qarshii kabaja barbaachaadhaaf kan taasifamu dursee namas kanamaan kuffisir aangoo waaqummaa argattu addunyaa kana bittu kan jedhu kana sossobeetu heewaan akka isheen mukittii kuttu taasise. Asittis Kiristoosiin garoonni kan jedhu gooftaan keenya kana ni mo'atee jechuudha. Ifachuudhaan deemechuudhaan of balleessee haala kanaatiin jaalala qarshii kanas gooftaan keenya qorameetu mo'eeraa jechuudha. Innaa isaan kun hundumtu mataa cubbuuwwanii yookiin hangafoota cubbuuwwan jedhamuudhaan beekamu. Isaan kana garuu gooftaan keenya haala kanaatiin namni warra jalqabaa kan ittiin kufan sana inni immoo mo'atee ijoollee isaa kanneen ta'an hundumaadhaafis fayyina kan mo'icha kana kenneeraa jechuudha. Egaan gooftaan keenya haala kanaatiin sooma isaa raawwatee qoramee erga ba'ee booda immoo guyyoota yeroowwan erga lakkaa'amanii booda jechuudha. Daandii akka isaaf qopheessuudhaaf kan ergame duuka bu'aadhaaf raajii kan jedhame qulqullichi Yohaannis Cuubbaan ni hidhame jechuudha. Mana hidhaa galee harka Heroodisiin yeroo kana gooftaan keenyaaf fayyisaan keenya Kiristoos daandii kan isaaf sirreessu Yohaannis qabameera waan ta'eedhaaf innis kan qabame achi keessaa osoo hin du'in osoo hin bahin xiqqooma ture kan inni ajjeefamu. Kiristoos kan hundumaa wanta beekuudhaaf maal taasise kan karaa isaaf sirreesse yeroo inni deemu inni immoo barsiisuu eegale. Innaa gooftaan keenya barsiisuu Yohaannis yeroo qabamu eegale. Kan inni eegale immoo dachee Galiilaattidha. Galiilaatti eegale. Barumsaa gaafa eegalus immoo kan nama dinqisiisu akkuma Yohaannis jalqabe. Yohaannis maal jedhe mootummaa waaqayyoo dhiyaatteetti gaabbii galaachuudhaan barsiisaa dhufe. Kiristoos gaafa afaan isaa baratee barsiisuu eegalu mootummaan waaqayyoo dhiyaatteetti gaabbii galaa jechuudhaan Yohaannis kan inni fide sana isuma kana fide jechuudha. Maaliif tokkodha waan ta'aniif Yohaannis kan inni sirreessaa jiru waan kan inni barsiisaa ture kan biraa miti. Kiristoos amma kan barsiisus kan biraa miti. Kanuma Yohaannis daandii sirreessu Yohaannis kan Kiristoos fidee dhufu sanaaf daandii sirreessaa waan jiruudhaaf kan Kiristoos barsiisu nama taasise isuma dursee barsiise. Kiristoos kana booda akkuma duuka bu'aan isaa barsiise akkuma duuka bu'aan dursee kan isaaf daandii isaa qopheessu Yohaannis akkuma inni barsiisetti innis maal jedhee mootummaa waaqayyoo dhiyaatteetti gaabbii galaachuudhaan barsiisuu eegale jechuudha. Kana booda kanaan eegalee waggoota 3 addunyaa dachee Israa'el keessumattuu bittaa lamaan Yihuudaa fi Galiilaa keessa naanna'uudhaan baay'eetti barsiiseera.
barumsa isaa galeelaatti barsiise wangeelota sadan wangeela Maatiyos, wangeela Maarkos, Luqaasatti bal'inaan ibsamaniiru. Barumsa isaa kan inni Yihudaatti barsiise immoo qulqullichi Yohaannis haala addaatiin barreesseera. Kana naanna'uudhaan barsiise yeroo kana dubbiiwwan raajiiwwan adda addaa raawwachaa tureera. Dubbii qofas miti gochaan isin agarsiisa. Kana hundumaa gochaa waggoota 3 barsiisaa ture jechuudha. Egaan gabaabumatti waa'een gooftaa keenyaa guyyaa har'aa kan baranne kun soomuunsaa akkasumas qoramuusaadhaaf barsiisuu eegaluunsaa amma kanaatti kan ilaallee kan ture. Sa'aatiin keenya waan ta'eedhaaf kan itti aanu guyyaa itti aanuun kutaa itti aanuun qabannee kan deemnu kan ta'u. Abbaa sagalee kanaa kan ta'e Waaqayyo abbaa keenyaaf galanni ulfinni guddaan isaaf haa ta'u. Kan dhaggeeffanne laphee keenya keessa nuuf haa bulchu. Kutaa itti aanuun deebinee hanga dhufnutti nagaa Waaqayyoon turtii gaarii galanni Waaqayyoof.